Soomane iimaanan dhugumatti Rabbitti amanee jedhe. Sawaaba isaatis waan je'e san Rabbi irratti hisaabbatee Rabbiin akka je'e san naaf taha jala muree jechuudha. Namni waan takka jala muree dalaguudha qaba. Beekuudha qabaasi. Waan hin beeyne dalaguun sawaaba nama dhoorkiti jedhan. Saniif Rabbiin baatii tana keessa Quraana buuse jedhe. Eeysarraa? Arshii Rahmaanirraa Beeytal Uzzaa je'anii mana tokko ka samii keeysaa. Samiin torbenuu mana addaan qabdi Beeytal Uzzaa je'anii ka guyyaa hunda yaxuufuunal malaayikata malaayikaan kumni 70 naannoytuun je walaa ya'uudu ileeyhaa abada. Malaayikaan kumni 70 san je ergamaan ka wlii itti hin deebine. Beeyti ka teenyaa ka bara dheengaddaa hajjii dhaqees baranaas dhaquma danda'uu miti. Mana san mana malaayikaan kumni 70 guyyuu naannoytuun ka kumni torbaatamni san ilaa guyyaa qiyaamaa wulii itti hin deebine. Mana saniitu jira jee Beeytal Uzzaa jedhanii arshiirraahi Qur'aanni baatii tana keessa mana sanii gad bu'e. Kabajaa baatii tanaa. Baatii tana maqaan isii baatii shaharu sabri jedhaniin, shaharu siyaamni jedhaniin Ramadaana dheengadda dabarsineen se'a. Shaharu siyaam jechuun baatii keessatti if qaban jechuun maalirraa anil akli washurbi washahawaat waan nyaata ja'amurraa, waan dhugaatii ja'amurraa, waan adda addaa araada yooahuu fedhii lubbuun feetu hundarraa if qabuudhaafi siyaam jedhaniin if qabuu jechuu. Sabri jechuun immoo baatii sabriidhaa jechuu. If qabuu kanarra sabbarta, soomana tiiyfachuurra sabbarta, beelarra sabbarta, dheebuu tee irra sabbarta, jecha hamaa dur jechuu na soomanaan na duraa bade jettee irra sabbarta. Waan sawaaba ja'amu wanni wali qabantuuf faqad qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hikaayatan an anni rabbi rabbirraa hoggaa odeessu fi hadiisil qudsi hadiisa qudsii keeysatti Rabbiin akki je'ea assawmu lii fa ana ajzii bihi kullu khayrin hasanaatuhaa bi'ashri amsaalihaa wanni khayrii ja'amaa hundinuu yaa sawaabni isii kudhaniini je'e soomana malee yaa Soomanni immoo ana ajzii bihi assawmu lii fa ana ajzii bihi soomana namtichi anumaaf soomane jeejee Rabbiin anumaa sawaaba isaa waaniin galchuuf beekaa 10 hin jenne dhibbaas hin jenne anaa waan kennuuf beeka jeeti sawaaba isaa guddinaaf Rabbiin if bira qabee je. Sabri, sabrii taanaan ammaasi maalif baatii tana shaharu sabri jedhaniin innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin hoggaanii fi sawaaba sabrii dubbatus kudhaniis hin jenne dhibbaas hin jenne takkaa fi lamaan dubban innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaabuma jedhe. Warri kheyriirra sabbare, azaarra namni sabbare, balaarraa namni sabbare, ma'asiyaa dalaguurraa dhiisee namni sabbare, sawaabni isaanii bigheyri hisaab, hisaabaan maletti jee Rabbiin ni saniif baatiin tuni wanni sawaabni isii guddateef soomana naa jazaa galchaa Rabbii baatii sabrii tahuudhaa wajjiin sabrii jazaa isii Rabbumaa beekaa kana hunda wali qabate. Saniif obboleeyyan Islaamaa kabajaa isiitii fi Qur'aanni kun soddomni bakka takkatti jumlatan waahidaa Beeytal Uzzaa sanitti gad bu'e. Beeytal Uzzaan san qiyaasa mana Makkaa kanaan jirti jee ergamaan keenya. Law kharra kharra alaa haa'ulaa'il beeyti jee ergamaan. Innaa tumbiidhaan yoo akkan laalan qiyaasa tokko ta'uu Beeytal Uzzaan san silaa qaarte manuma Makkaa kanarra buuti jee innaa suduuda tokko rukniin siitis jiraachuu walirraas guddoo miti walis dabartee hin jirtu. Daaddaan isiilleen qiyaasuma takka jee ergamaani. Sanii achii amata 22tti aayata tokko tokkoon lama lamaan qadrii haajaatiin Qur'aanni gad buufamee dhume. Obboleeyyan Islaamaa baatiin tun baatii kanaati. Shahrun uulaahaa rahmaa wa awsatuhaa maghfiraa wa aakhiruhaa itqun minan naar. Hadiisa Bukhaar hadiisa sahiiha keessatti ergamaan keenya akki jedhe shahru uulahaa rahmaa baatii fuuldurri isii bakka sadiitti hoggaa baase kurni duraa rahmanni keessa bubbiftu. Wa awsatuhaa maghfiraa wa ammaasii idduu sii tana araaramni Rabbii ka akkana bubbisu. Wa aakhiruhaa itqun minan naar kurna boodaa keessa ka Rabbiin hisaabaan maletti nama ibiddarraa axaqu je. Saniif baatiin tuni. Baatii keeysatti jajjabaatan. Mee keeysaahuu nuti faan warri diliin irra dheerattee, irra bal'attee, irra guddatte kun qiyaasuma keenyattillee yoo ofirraa deebisne tattaaffii haa goonu jechuu fedheet. Saniif obboleeyyan Islaamaa, man qaama shaharu taraawiih, baatiin tun baatii taraawihaati jan. Saniifuu man qaama Ramadaana je ergamaan ammaas laal, man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban, namni baatii Ramadaan tana taraawii dhaabbate, ka guyyaa sooman, ghufira lahu maa taqaddama min zanbih, dilii isaa waan duraan dabrerraa Rabbiin numa dhiisaafi je. Jechi nabiyyiidhaa, obboleeyyan Islaamaa, kijibaa miti. Baatiin tun baatii keeysatti dilii hurgufatani. Baatii akkami ammaasi? Baatii sunnaan isiidhaa fardiidhaan qixxooytu. Laal, sunnaan isiidhaa fardiidhaan ta qixxooytu, fardiin isiidhaa sawaaba dachaa 700,000 ka taatu, dachaa 700,000. Mee walin laali kaa zuhriin duratti salaattuu fi ta ammaan tanaa takka, ta duratti 700 fi ta ammaa takkaan wal qixxaatu. Way baatii keeysan rafanii sunnaa raka'aa lama zuhrii booda salaattuu fi amma fardii dur sunna waajibuma dur raka'a afur salaattu santu wal qixa. Kheyriin isii sadaqaa yoonin sadaqadhe jette qarshii takka ta amma kennattuu fi qarshii 70 ta gaafa duraatiin wal qixa. Saniif obboleeyyan Islaamaa, baatiin tun akka itti dhuftee fi akki isiin itti nu geeysee fi badhaasa ummata Muhammadii kennamuun isaa waan ajaa'ibaa baatii tana keeysa jiraas. Halkan tokko ka ajaa'ibaa ka fiihi leeylatul qadri ka ja'aniin khayrun min alfi shahr keeysa dhooysee ka kaaye amata kumarra, laal, baatii kumarra ta heddommaattu, amata 84 fi baatii 3 moo akkana jedhan. Mee umriin teenya waa achi hin geessu ibaadaan halkan tokkoo kasi qixxaa'u. Saniif obboleeyyan Islaamaa, mawsima jedhaniin baatii Ramadaanaa tana, mawsimul khayraat, uuda khayrii waan qaban fidanii itti dhadhawatanii warra itti dhadhawatu Rabbi nu haa godhu. Wa aakhiru da'waana ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.